Qabsoo qabsoo qabsa. Dubbiin tun jabdu. Ummata gaa mi'a uummanni kun qabu na baasan yaa jedhu qabdatti na jeeftan kan mana keessaan dhaabbachuu jira. Mee akka goonu mee haadha faatee ayyooniin gartee kuulee irra si dabale naanee hayyamtaati bareedduu tiyya. Maal egaa irra na dabaltu buddeena shiroo irratti dabalan si fakkaate moo maaliif bunnee irra kana dabaltu? Maal taate isiin ka maal taate irra na dabalu? Maal taate isiin kana dhabde moo siree irratti akka ati barbaaddu si wajji rafuu dadhabde moo mana keessan nyaata si godhuu dadhabde? Maal taate innaa irra na dabalu? Dhugaa keeti galatoomi obboleetti tiyya galatoomi. Dhugaan si haa dhalatu. Ilmi dhugaa si haa dhalatu. Kuullee akkuma si jaalattiin haadha faatee tanas jaaladha. Lamaan si godhadhaati haadha faateetiin hin dabaladhe mucoon tun ni bareeddi naanee hayyamtaa kuullee. Cinaa isii siin hayyamu miila tokkichaa isii siin hayyamu obboleetti maaliif sitti hanqadhe ani? Hanqina kiyya himi odeessi hanqina kiyya ummata irra na qaanyeessi. Hanqina kiyya wanni sitti hanqadhe odeessi. Maalin ta'e ani? Yoo rifeensaa kana ciisa yoo dabbaa akkattiin qabaa yoo mudhii qal'inaa waan biraatiin fakkaadha. Yoo bareedinaa chokoleettaa tana maalin si balleesse? Maalin si balleesse? Yoo yoo arraada jaalalaati takka bareedaa kiyya halaawaa malee si yaamne maaliif sitti hanqate? Dubbiin jabduudha. An kana bar ani waan si qabuun se'u yoo laal ka hin jiraa miti yaa magariisa kiyya yaa abbaa mana kiyyaa yaa abbaa ilmoo tiyyaa isa waliin hadhas jiraadhu isa waliin borus jiraadhu yaa jiruuf jireenya kiyya yoo jedhe malee gizee inni galu jechuudha osoo inni hin galin uffata isaa yoo qopheesseef malee osoo inni hin galin gizee nyaata isaa qopheesseef malee balbala duubatti yoo itti dhaqe malee guyyaa takka fuulatti guuree hin beeku ammas mucattiin tunis akkas maal sirraa hir'iftee walirratti nu darrabdaati. Yoo qamaachaadha qamaachaan qabu san harka ol qabee haljii keessa dhaabbatee waadaan haa qabdu lafeen Oromoodha. Qabsoo gaggeessu jirtu ammoo maal hidhannoo hidhattee gaara seente seete ka qabsoo as gaara dirree keessa dhaabbattee waadaa seentuuf. Alammatanii jiru qara tokkotti iddaan baafna. Wanni goono isin lachuu naan hayyamtanii haqa gartee akka shari'aatti illee isin lachuu ni babbareette wal jaalannaa na jaalattanii naaf hayyamtu amma naan hayyamtan. Hin hayyamu ani irra fuudhuun hayyamu. Isillee gubbaan dhufuun hayyamtu. Yaa akkamittiin dhiisame haadha faatee mee Wanni waggaa dhufu sitti hirriba mee waanuma si fakkaatu yaa kulle mee haadha faatee waanuma si fakkaatu laale mee mee haadha faatee mee yaa kulle tiyya mee haadha faatee waanuma si fakkaatu laale yoo arraata akkasi tolti yoo dhaabbina akkasi yoo duubni si akkasi akkanti si tolalle akkamittiin lafa dhiisamti yoo tana na jaalatti maas. Akkana naafti wallamni akkuma dhufuu walla buutee nyamma sakka taphatti miti qabadhu. Barsi Anqaldiin beeku. hayyamsiiftanii Anqaldiin beeku baagaa. Anqaldiin beeku. Tafaataan beeku dhugaan feetaan osuma qosuutiin dhugaan itti haasa'u anqaldiin beeku. Takka haadha faatee gori takka na gori. Gabbuu shanaa siraa jennan gartu naafiti gana maasalaama fincaan jirulleetti. Akkamitti currisa kulleessa kulleessa faata godhu jirta. Anqaldiin beeku. Naan safaa dhugaan sitti Anaa jira. isin bulfataa bara anaa isin bulfataa miti. Anaa Na isin jaalattamoo na jaalattu yeroo xiyyaama tana guutuu narraa fitte an dhiira dhabeetii miti waggaa lama. Sababni takkaas giddee beeka akkumaan gartee si jaaladhutti nammaas haadha faatee jaaladha. Yoo damee mala tapha siin akka naatti taphattu lubbuutu naa baafte akkuma keetiitti. Meeqamitti ni si ta'a dhiisame rabbi na dhiisa. Oi, ati haadha faatee na doorsisuu barbaadda? Siin doorsifnee bara. Ati ofirraa dubbadhu hamaa afaan naan afaan tuutee deessa haadha faatee dubbadhu akka akkasitti. Maa usti siin. Waan dubbadha waa isiidhaan wal mormaa jirraa bar isiin si dhabamsiin jettee bar. Situ walin nu fide situ walin nu buuse. Takkaa na filadhu takkaa isii filadhu siin jettee bar. Anis sanuma karama san hin jiraan. Mee sila chuchu garagalaa. Filadhaa? Siin tuqa. Hin fedhu, hin fedhu. Maal tuttuqaa wanni achi garagallu maal garagallu wanni garagallu maal inni adiin maal garagalaa isin tuttuqaa. Garagallu nu filadhu. Mee waan mee waan isin laala isin lachuu waan isirraa isirraa hafuu dadhabeef isin himuu waan isin qabdan. Yoo kuulleedhaa yoo taphaa fi goofataa yoo qubna gariidhaa fardiidhaa namni isiidhaan qixxaa'u hin jiru. Yoo hayyummaadhaa yoo haadha faatees akkasumatti yoo gartee haala amalaa yoo goofataa fi taphaa yoo hayyummaa fi gamnummaadhaa namni isiin qixxaa'u hin jiru. Duuba isin lameen kana eenyurraan eenyu caalchisuu danda'an? Akka goote godhi tokko warra jaaladhu. Ani Hiriyyoo galla Hoteela dheeraa ni taare. Oromiyaa tiyya naa misoomi kiyyuu. Iyyuu kiyya tanaan jettu hin jirtu durbi hundi isii. Hoteela dheeraa san seenteerta. Ganni koomentii koo dubbisi kaayee. Maal naan jette barreessi nan dubbisa. Hoteela dheeraa san seentee. Hoteela dheeraa kam? Hoteela dheeraa kan jedhamu kaasee hoteeluma dheeraati maqaan isaa siree gadi. Mawucaa sireeti gadi. Doddotaa hoteeluma. Hoteela doddotaa hoteeluma hoteela doddotaati maqaan isaa lakki hoteela dheeraa hoteela doddotaati yaa. Hoteela doddotaa hoteela doddotaa sanitti waa tokko narraafadhu waa tokko waan wayii. Achitti dingilii Hoteela dheeraa sana. Dheeratti miti booda ingilitti jaan kenne biyyi kottan kenne tayyimatti kenne maafan dheeratti biyya biyya bubbeen nama fudhatutti kenna yaabbe wayi bubbee biyya sanii wayi awwaara biyya sanii yaa. Nan dubbisa. Maraattuti. Ajaa'iba rabbiiti. Bakka amma si fida ishee. Kiyaar naa fide dhugaa nan dhufaachi. Dubaayin san godhama dhufeet maaniin iyyi nan argame biyya barbaasaa dhufuun fedha. Kottu bakka Dubaayin kottu. Burj Khaliifaa laaltee, Dubaay moolii keessaa waan tokko tokko shop gootee, safaarii dhayitee, motora ooftee, kalbaaf kurfa kaanin laaltee. Ani namaan dalagadha dalagumaan fedha achi yoo dhufe dalagumaan fedha lakki. Ganni oro qonnaan kee jiru jira akkam jirti. Namoonni lakkoofsa kee jettan kun maaliif seetanii? Ganni kottu Dubaay biyya jaalalaati. Dubaay biyya jaalalaati. Kanumaa kan beemi. Durbummaa ta'e Dubaay ittiin kennuudha kiyaa. Dhageesseerta. Maareen biyya kiyyatti kennan jenne biyyaa baaftee hin galaafatin yoo qabdu achumatti galaafadhu kottu durbummaa ta'e feenu. Itoophiyaa galee Itoophiyaatti galaafadhee dhufu? Yes. Wayyu. Eh? Way durbummaa Naqash Itoophiyaa erga jedhee bakka Erga Joordaan dhayite waggaa meeqa geette? Kalammataa jette hoo maal jette irra deeme? Irra deeme. Erga Joordaan dhayite. Durbummaa tokkoffaa qaba lammataa miti? Ganni sagalee naaf ta'ee dheeraa kun. Sagalee naaf ta'ee. Sagalee naaf ta'ee takka wayii. Kiyaar. Leemi habibi. Ani durbummaa tokkoffaa qaba durbummaa lammaffaa miti tokkoffumaayyuu hin jirti akka namatti ashagamtee. Eessumaan deemne? Durbi dhiirri baay'een jaallatu durbummaa hin qabdu. Maalifi? Ati erga Joordaan dhayite waggaa meeqa? Sitti maal akka ati durbummaa qabduuf hin qabne? Afurii? Waggaa 4. Maal taate bakka biqiltee iyyuu agas. Yoo durba dallee deebitee hin Ergaan biyyaa bahe waggaa kana bar kiyaar. Waggaa meeqa? Beirut irraa as dhufe baran. Mee waaqeedhe. Wallaahi Beirut irraa as dhufe. Gizee koronaa isaanii as dhufe Beirutitti gizee findaataan gee tokko ni yaadattaa Beirutitti findaataan hin geenye. Ee na yaada. Findaataan sun Namatu du'e yeroo bahee kana. ji'a ja'atti moo maal ittiin karaa dhufe. As dhufe. Namni du'e yeroo sana. Wahii nama baay'ee du'e walla nama baay'ee du'e. Ijoolleen Habashaatu nama baay'ee du'e ijoolleen teenya nama baay'ee du'e. Findaata xinnaa miti bakka ga'e. Nama baay'ee du'e dhugaa. Miskiin. Anagaa na isa hin as dhufeen. Isa namtichi tiyyaa akkuma findaataa sun ga'een koronaan seene koronaan seenan immoo dooraalleen bade achi dooraalli bannaan namtittiin ani damoota si kaffaluu hin danda'u jette achuma taa'een asii biyya kana hojjisiifadhe as dhufe. Karaa biyyaa dagadhe amma Itoophiyaan akka jirtu irraanfadheera. Ganni koo dubbisi kaa. Adaanech yookaan immoo user follow si deebiseera haadhoo. Kiyaa dalagaan hin jiru har'a follow si deebiseera dubbisi keessatti. Har'a dalagaan hin jira garuu hin dadhabe abbo. Guyyaa guutuu konkolaataa keessa taa'ee oola har'a har'a hin dadhabe. Dhugaa qabda ijoollee hojii barbaadanii dubbisii. Eessa jirtan warri hojii barbaadan? Ijoollee shuuf kaargoo barbaadan yoo jiraatan kaargoo meeshaa biyya ergachuu qarshiillee oma kamu warra biyya waan ergatu biyya qabu maraa hin ergaaf ishee. Argeessanii jirtan warra jala jirtan geenyi maaloo na dubbisi keessanii si barbaade. Maalodhaa harar si barbaadne si barbaadne maa baay'ee. Waan ofii wallaggaa follow si deebiseera. Bishee Kiyaa kaargoo dalaqamu karaa kamiinuu Anuu isin lakkoofsa warri bakka arguu argachuu barbaadan. Dirra qayyaranneetuma ciisu. Dubaay jira eessa jira warri itti. Kiyaar birriin meeqaa? Kiyaar birriin meeqaa? Keessan na gaafadhu adiin. Waslaatta. Keessan na gaafadhu. Mucaan kun eessa jira? Dubaay jira bakka inni jiru beektanii hagammaa Dubaay jira. Qarshii immoo asirratti himuun xinnoo hin ulfaata ijoollee teenya. Keessan na barreessa. Keessan gaafadha lakkoofsa isaa nuuf kennii warri jettan lakkoofsa kiyaar siniif laadha. Yookaan immoo isaarra dhaqaatoo gaafadha inni isiniin. Kiyaar natti lakkoofsa keessatti nan kennaaf warri si dubbisuu barbaadan haa dubbisan. Habibi. 30. Wayii. Natti lakkoofsa kee. 31. Lakkoofsa kee natti. 31 jechaadha. Lakkoofsa 31 kee duwwaa naan toone hin gadda 30 hin argina. Qoy kiyaar lakkoofsa kee jalatti barreessan uummata kana. Qoy. Atuu qarshii natti ergi. Ani moo? Duwwaa 5 4 duwwaa 5 2. Qoy ka. Yes, duwwaa 5 2. Ru'e ru'e. Qoy habibi qoy. Qoy ene qonja. Duwwaa 5 2 hayyee. 2 3 3. Hayyee. 3 3. 33. 7 2. 33 jette? 33. 72. 72. 26. 72 26. 6 23 6 6 3 63 dhumti. No no 63. 63 26 irraan 63. 63. Okay. 26. مشكلة زيادة سلكي النار كهكي كيار 72 irraa natti naarka haqe silkiin. 72 66 3. La anaa qofaaf jedhaa buchee koo jechuun jaalala warra nama jaallatan hin jedhu. Beektumoo? Nama jaallatan hin jedhu barki Biyya teennatti saree bichaan. Maquma saree ta'e bucheen. Innaanu saree dhaare. Lakki nama jaallatanii na. Dhugama jette dhugama jette dhiironni baay'een foon irraa naftu saree dhiisi. Itti xiqqaatayyuu saree jechuun. Akkam jirta dhagaa jirta fayyaa jirta. Galata waaqaa nagaa kooti giifti maaltu si kolfisiisa? Kaba dhugaa ani Nagaa nagaa jira. jira. Kiyaa akkas hin jedhe. Haa. Biyya Dubaay isa dhufuun fedhee wakkam. Eessa jirtaati? Ani Dubaay miti ka jiru biyya Dubaay isa dhufuun fedhe garuu. Ati biyya kam jirtaa siin jedhe ani. Ani Joordaanin jira. Okay, Joordaanin jirta. Birrii qabdaa? Maaliif maaliif jettee birrii qabdaa jechuun maal jechuudha? Birriitti dhufu? Ee birrii ittiin dhuftullee birrii asittillee ittiin fataa jiru yoo qabaatte koottu. Maali anatu kaffalee tokko ta'a. Qullaan qullaa waan godhe qullaan qullaa jedhe baadoon baadoo jedhe. Hambireet mataa na dhufte birrii ittiin fataa jennu jettee? Yes. እዚህ ጋር ሳመኛ Fataa jennu. እዚህ ጋር ሳመኝ። Birra አምጪ። አንተ እዚህ ጋር ሳመኝ፣ ቅድማ ሳመኝ። Achii miti bakka birallee si dhungadha. Jalqaba birrii fiduu qabda. Bakka birriin hin jirretti dhungoo miti harkaa iyyuu hiitan. Ani bar laalee san dhiira Dubaay irraa muruudha siniin jedhe bar birrii fidi naan jaa. Mee wallah jedhi Safoo. birriin fide si jabbarim. Koi koi. Ijoollee safoo mucattii jedhamtu takka nama baay'ee maqaa isaanii amma waamu viidiyoo komentii jalatti jecha abjuun si argee abjuun si argee naan jedhan. Maal jechuudha? Abjuu maaloo godhu si argarree sitti himatan manaama siif ni ka'an. Wallahi mani siif ni ka'a akka ajaa'ibaatti. Wallahi Himaa abjuun si jedheen. argee. Himaa jedheen. Abjuun si argee naan jedhan. Maal jechuu barbaadaniiti? Abjuu yeroo maal gootu si argarree himadhaa jedheen ka manaama. Manaamni nama tokko tokko bare mushkilaadha himadhaa jedheen siifaa ni ka'an. Ani siifii ni ka'a intalli biyya keetii. Himadhaa jedheen. Ay ganni ay ganni Oromoo. Baay'ee bar ati cimtuu gini hin beektaa cimtuu barate. Dhugaattaa? Wallahi በዚህ ላይ ፌመሲ wanni fedhee waafe bar kinu followerii na caalta waan baay'ee na caalta waan ani hin qabne baay'ee qabda. Jeddaree kee harka lakkisin jaalu haadha koo. Isin nu dura isin nu dura jirtu bara isin nu dura miidiyaa kanarra jirtanillee. Waan baay'ee qabda wallahi gannishu bannaatish. Jetteere Oduu na dhungattu si argee naan jettu kun shaashee takka. Inni mishkilaadha baqa inni abjuu miti ishee akkasumatti keessumti lapheemtu ishee yaada akkasii qabaate malee abjuu miti. Ee dhugaa kee ara abjuu miti. Eshi. No no wallahi jettee kakatte mucayyoon takka burtukaana naa kennite abjuudhaan naan jette. Maal jechuudha? Samoona kana sirriitti sirriitti qollafadhu surree kee. Burtukaan ilmoodha walla. Ee kee ara Wallahi ilmoodha. Wallahi ilmoodha. Aboo rabbi osoo naa kenne. Baay'ee bar ani bar ani hin kaadu. Akka ijoollee dhiiraa san waan an ilmoo wanta jedheetiin an jalaa fudhise fakkaatee ganni wallahi hin kaadu. Bakka ilmoo argatteerta. Ilmoodha. Burtukaan ilmoodha. Ilma dhiiraa sanuu. Ta'uma badde taaf taaf godhee fiddee naa dhufuu heddiree badha. Hin beektu ati. Hin beektu. Eegi samoona kana. Eegi. Kootu dingilcha wayitu maadha innata nagar. Intala abbaa fakkaattu. A'a እንደ ቆይ እቺ ሄሉ ግን ማነች? በአላህ አንቺ ልጅ እንዴት ነሽ? ፎቶሽን ሳየው ግን ዋንሲ beeku natti fakkaata. Bakka kootu bakka sirra amma bareeda. Innaa lillahi durba baale edaati baale maaltu waa beeka mana ceesiseen. Yoo tasa qabanii na galchan akka abbaa kiyyaa godha baaleen dhaqee qaama malee. Kee haroodha gannitti sii badha waaqa Silaa naa galtuu dubbe.